ربك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan keenya، Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa cilmiitiin barachuu nurra waajiba godhee jira. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, "طلب العلم فريضة على كل مسلم" jedhan. Cilmii diin barbaaduun nama muslima ta'e hundarra waajibaa jedhan. Cilmiin diin ta barbaaduun waajibaa, cilmii namni irraa duroomuu hin dandeenyedha. Cilmiin diin bakka lama qoodamti. Takka tanamuu irraa duroomuu hin dandeenye. Waa'ee salaataa, waa'ee aqiidaa, akka itti xahaaran. Takka naannoo tokkollee irraa duroomuu hin dandeenyu jechuudha. Ilmi aqiidaa guu jennu tanuma akka amma isirree furu dhageessisaa turtanii jechuudha. Irra caalaan barnoota aqiidaati jedhamas. Maaliif jennaan, nama khaaliqa isaa beekurraa ibaadaan fayyaa taati waan ta'eef. Nama Rabbii isaa beekurraa ibaadaan fayyaa taati. Kuma Imaamul Ghazaaliin dubbatanitti, "لا تصح العبادة إلا بعد معرفة المعبود" jedha. Ibaadaan gabricharraa fayyaan taatu hanga khaaliqa isaa beekutti jedha. Kanaaf irra caalaan barnoota aqiidaa, waa'ee tawxiidaa ta'e jechuun, kuma isin reefu nu dhageessisaa turtan. Darajaa ilmi kun ibsa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, "Yaa Abaa Dharri, deemtee aayaa takka kitaaba Rabbiitirraa barachuutu sunnaa raka'aa 100 salaatu irra sii caalaa" jedhaniin. Wajjuma jirraami? Raka'aa meeqa irra sii caala jedhaniin? Raka'aa 100 salaatu irra sii caalaa. Raka'aa 100 salaatuun sa'a meeqa nurraa fuudha? Tilmaama isin cuftinu. Ammallee maal jedhaniin? "Yaa Abaa Dharri, deemtee baaba ilmii tokko barachuutu sunnaa raka'aa 1000 salaatuu irra sii caala" jedhaniin. Sunnaa raka'aa 1000 salaatuun, Ramadaana keessa nuti raka'aa 20 20 23 witirii wajjin salaataa baana. Akkanaami? Waliigalli isaa 1000 ni gahaa? Hin gahu. Baaba ilmii tokko barachuutu raka'aa 1000 irra sii caala jedhaniin Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Laalaa gaajara keenya, darajaa barnoonni diin qabu. Baaba ilmii tokko guyyannu akkatti waddaatu yoo bare, baaba ilmii tokko waan uduu namarraa balleessu, baaba ilmii tokko akkatti xahaaratu, baaba ilmii tokko, hulaa ilmii takka jechuudha. Darajaan barnoonni qabu darajaa guddaadha jechuudha. Tarkaanfii tarkaanfattaniin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sawaaba isinii ol kaayaa jira. Tarkaanfii tarkaanfattaniin darajaan teessan isinii ol fuudhamtee diliin isinirraa bu'aa jirti jechuudha. Adada isin bakka barumsaatti deemtaniin jechuudha. Dhagaa jettaniimi? Sawaabni barumsa diinirra sabachuun qabu. Majlisa ilmii diin, iddoo barumsi diin itti kennamu dhufuun darajaan isiin qabdu darajaa akkaan olaanaati, obboleeyyan keenya. Kanaaf usbutuu, akka gaarii sabaddaa, akka ilmaan keenyallee nutti hidhatan jechuudha. Barumsa diin kanaan waan haaliqa keenyatti maluu fi waan haaliqa keenyatti hin malle beekuu dandeenya. Akkuma isin reefu nu dhageessisaa jirtan. Yoo ilmii diin baranne, sifoota Rabbiin hin mallerraa Rabbii keenya qulqulleessuu dandeenya. Arraba keenya kufrii irraa tiifachuu dandeenya. Aqiidaa keenya, yaada keenya kufrii irraa tiifachuu dandeenya. Hayyolee keenya. Kanaaf wanni Rabbitti hin malle haa akkami? Kanuma akka isin reefu nu himaa jirtaniiti. Akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dandeettiidhaan wassafama, dadhabinsi itti hin malu. Durummaadhaan wassafama, makluuqa taajamuun itti hin malu. Rabbiin keenya arshii irra taa'uuf hin kalaqne, obboleeyyan keenya. Taa'umsi sifa eenyuuti? Sifa ilma namaati. Sifa khalqiiti. Sifa uumamaati. Namni Rabbiin arshii gubba taa'aa je'ee yaadu, na dhageessanii? Amata 100 osoo masjida galee masjida keessa taa'e, masjida gabboo baate, salaanni isaarraan fuudhamu. Maaliif naan ja'a? Sababni isaa Rabbiin makhluuqatti haajamaa jechuu yaadu jira. Rabbiin keenya dadhabaadhaa jechuu jira. Haajamiinsaan Rabbi himaa jira. Rabbi qaama godhee jira. Akkam jaa Imaamu Shaafi'iin? Al-mujassimu kaafirun jaa. Namni Rabbiin qaamaa yaadu kaafira jaa Imaamu Shaafi'iin. Suniif namni Rabbiin makhluuqatti fakkaataa sifa makhluuqaatiin himamaa je'ee yaadu osoo waggaa 100 masjiida keessa taa'e salaanni isaa irraa hin fuudhamu. Isa duubaanoo salaatuu niin dandayaa duuba? Ani nama tokko isaa Rabbi arrabsuun irraa dhaga'e fakkeenyaaf. Rabbiin arshii gubba taa'aa jechuun Rabbi arrabsu moo Rabbi faarsuudha jarana? Rabbi arrabsuudha. Teessumti teessuma jaldeessaa himamaani bar. Jaldeessaa teessumaan himamaa bar. Karkarroo teessumaan himamaa bar jarana. Rabbiin arshii gubba taa'aa jechuun Rabbi faarsu moo Rabbi arrabsu? Nama Rabbi arrabsu duubaan duba salaata kamtu fayyaa taa'ee? Nama Rabbi arrabsu duubaan salaanni fayyaa hin ta'u? Hin ta'uun isinin jedhe. Ammallee nama Rabbi xiqqeessu, nama Nabiyyii Muhammad xiqqeessu, nama Qur'aana Rabbii xiqqeessu laata akka shari'aatti assalaamu alaikum jechuun hin dandayaasa? Hin danda'amu. Hin danda'amu. Yoo inni du'eewu osoo fira isaatillee ta'e irra salaamachuu hin danda'u. Du'aa'ii godhuuf hin danda'u. Warri ala jirtan mee ani waa xiqqashumaan dubbadha isinitti hin dheeressu. Garuu hangasa warri ala jirtaniis Musaa Hasamaan Sheebar Sheekha dubbatu jiran yal isin Sheekninis kitaabban tafsiiraa, kitaabban hadiisaa, kitaabban ummata Muhammad hunda keessatti namni sifa uumamaatiin Rabbi himu kaafira jechuudhaa jira. Ol koruu fi gad bu'uun sifa uumamaati, sifa qaamaati. Qaama tokko gubbaarraa gad bu'a. Yanzilu Rabbunaa kulla laylatin hadiisni jiru Rabbiitu arshiirraa gara samii duniyaa gad bu'aa jechuu miti. Malaayikaatu ajaja Rabbiitiin gad bu'a jechuudha malee hiikkaan hadiisaa. Namni Rabbiin qaama tokko harma gubbaa gad bu'u jedhee yaadu muslimaa miti. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sifa uumamaatiin ni himamaa? Hin himamu. Sifti uumamaa akka teessumaa, akka ol bahuu, gad bu'uu, sosso'uu, qaama ta'uu kun hundi Rabbitti hin malu subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa mahmaa tasawwarta bibaalika mee na dhageessaa gaatana ni beektanii mahmaa tasawwarta bibaalik mahmaa tasawwarta bibaalik hanga feete Rabbittiin gaha jettee yoo xiinxalte sammuu teetiin Rabbiin waan ati yaaddu san hin fakkaatu jechuudha. Rabbiin waan san hin fakkaatu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Bakkaa fi kallattiin malee jiraata. Osoo bakka hin uumin jiraachaa hin turre? Bakki makhluuqa moo makhluuqaa miti? Diin keenya waan sammuun namaa hin fudhanne wayii dhufe? Qur'aanni waan sammuun namaa hin qeeballeen dhufe? Hadiisni waan sammuun namaa hin qeeballeen dhufe? Arshiin makhluuqa moo makhluuqaa miti moo? Samiin hoo makhluuqa moo makhluuqaa miti? Rabbiin kana hunda dura jiraachaa hin turree duba? Akkuma osoo kana hin uumin kanaan malee jiraachaa ture, amma eega kana uumes jiraataadha. Rabbiin keenya hin jijjiiramu. Wanni haala tokkorraa ka biraatti jijjiiramu makhluuqa, haajamaadha. Kan isa jijjiirutti haajama. Haajamaan tokko dadhabaadha. Dadhabaan Rabbi ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf aqiidaan Ahlusunnati wal Jamaa'aadha. Aqiidaan Sheekh Muhammad Jimmaa irra turan aqiiduma tana. Kitaaba kaayanii jiran. Kitaaba akkam jiru kaayanii jiran Sheekh Muhammad Jimmaa? Ar-raddu ala man yaquulu Allahu jaalisun ala al-arshi jedhanii kaayanii jiran laa. Kitaaba kana keessatti deebisaan kaayaa, deebisaan dubbadhaa, nama Rabbiin arshii gubbaa ta'a ji'u irrattiin raddii godhaa jedhanii kitaaba kaayanii jiran nu bira jira kitaabni isaanii. Allahu Akbar. Toole. Masha Allah. Kitaabni isaanii nu bira jiran. Gaafa san akkana jechuun kun akka ammaa kanatti illee wayii faca'ee jiraa jiran. Akka ammaa kanatti illee biyya keessa faca'ee hin jiru bar. Garuu gaa Rabbiin gabroottan isaatiif karaama kenna. Waan dhufaa jiru isaan agarsiisa gaa. Waan fuuldura jiru isaan agarsiisa kitaabaan lafan jechuudha. Sheekh Muhammad Saalih yoo fudhattaniis akkasuma kitaaba kaayanii jiran. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sifa uumamaatiin hin himamuu, bakkaa fi kallattii malee jiraataadha jedhanii sheekonni kitaaba guddaa kaayanii jiran. Ni jira kun kitaabni. Sheekota Galamsii, sheekni Sheekh Muhammad Saalih, sheekota Jimmaa, sheekota Fal'aanaa, sheekni sheekan kana hundaa eenyu? Sheekh Umar Aliyyeeti Galamsoo. Dhageessaniimi? Qabadhaa, warri hin dhaga'inis akkasii hafaza. Akkasii hafaza, warri hin dhaga'inis. Sheekota Galamsoo Sheekh Umar Aliyyee jedhama. Isaanis kitaaba kaayanii jiran. Rabbiin keenya bakkaa fi kallattii malee jiraataadha jedhanii kitaaba isaanii keessa dubbatanii jiran isaanis. Ulamaa'iin ummata Muhammad hundi wahuma amma nuti dubbachuu jirru kana dubbatan jechuudha. Kitaabban keessa ka jiru kanuma. Wanni tana ala waan ijoollee fi dhalaa keessa deemanii namaan jaaran malee kitaabni hin jiru jarana. Kitaabni uumaan amma dubbadhu kana kitaaba keessa jira. Kanaaf qaaliin waan nuti qabnu maali? Diin kanaami? Wanni diinirra qaalii ni jirti? Wanni diinirra qaaliin jirtu beekaa. Isin alhamdulillah ja'a ka Rabbiin ahlu sunnati wal jamaa isin godhe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin ja'a ammallee. Ziqayni addunyaan tun qabdu guutuun osoo isinii kenname diin keenya kana madaalu beekaa. Ziqayni addunyaan tun qabdu guutuun osoo walitti qabamee isinii kenname diin keenya kanatti hin qixxaawu. Maaliif naan ja'a? Qananii dhuma hin qabne, milkii dhuma hin qabne nuti diin kanaan argannaa beekaa. Jiruun dhuma hin qabne jiruu addunyaati moo jiruu akhiraati? Jiruu akhiraati. Milkiin dhuma hin qabne milkii akhiraati. Milkii dhuma hin qabne san diin kanarra yoo sabannee, diin kanarra jabaanne, milkii san argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf wannummaan feete osoo taateewu diin kanarratti ka gaarii jabaachuun nurraa eegama. Guyya guyyaan hamileen keenya diin barachuu irratti, wal barsiisuu irratti guyya guyyaan dura deemuun nurraa eegama. Akka gaarii sabadhaa, akka gaarii jajjabaadhaa. Hedduu isinit gammanne immoo ogguu akkana dhufnee agarru, maashaallah, waan hedduu nama gammachiisaati. Duraanuu isin durayyaa keessatti saffii duraatirra jirtan. Ammas insha Allahu ta'ala biitii biraatiis isin fakkeenya godhattee akka taatu abdii qabna. Akka gaarii jajjabaadhaa. Bakka jirtanitti barumsa irratti wal kakaasaa. Milkiin teenya diin kana keessa jirti. Rabbiin qabeenya keenya keessa barakaa nuu kaaya. Alaa mana keenya Rabbiin nuu tiisa barakaa diin kanaatiin. Hattuu hunda Rabbi nurraa deebisa barakaa diin kanaatiin. Histii hunda Rabbi nurraa deebisa barakaa diin kanaatiin. Akka gaarii sabadhaa, ilmaan keenyaaf fakkeenya haa taanu. Maaliin fakkeenya taana ilmaan keenyaaf? Diin barachuu fi barsiisuu keessatti. Qabeenya walitti qabnee fi qabeenya ilmaan keenyaaf ol kuusuu caala, ol kaayuu caala, barumsa isaan barsiifnee yoo duune irra nuu caalaa beeka. Isaan barsiifnee yoo duune, "Yaa Rabbi, ummaa tiyya sanii araarami" jedhee sii kadhate ilmi kee. Yoo qabeenya walitti qabdeef boru kara deemaan meeqa dhufee harkatti isaan qabachuu danda'a. Kara deemaan harkatti isaan qabate isaaniin baduu danda'a jechuudha. Kanaaf akka gaarii jajjabaadhaa, daran warra hamileen isaanii cimtee dura deemtu Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa akhiratti isin haa milkeessu. Rizqiis gurguddoo Rabbi isin haa kennu. Laal, rizqiis tabiiti biraa isinirra laallattuun Rabbi isin haa kennu. Eegaa Rabbiin dandayaadha. Rizqiin Rabbii bal'oodha. Rizqii gurguddoo tadhuma hin qabne Rabbi isin haa kennu. Rizqii gurguddoo Rabbi isin haa kennu. Barakaa diin kanaatiin Rabbi isin haa kennu. Ilmaan keessanillee ilmaan diin Rabbi isin haa godhu. Hamtuu hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Histiis Rabbi isinirraa haa qabu. Ta mana keessaa, ta alaa hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Mana keessaa ilmaanillee Rabbi isin haa qajeelchu. Muraaduma keessan hunda Rabbi isin haa guutu. Akka isin niyyattan Rabbi isin haa ta'u. Aayyoolee umriin gurguddatanii isin keessa jiranillee daran umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Ammallee umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Shamarran ol yaa'u kanallee fakkeenya gaarii fuulduratti kan namni jala deemu Rabbi haa godhu. Rabbi akkas isin haa godhu. Dhukkubsataan keenya haa fayyu. Rakkataan keenya rakkoo haa ba'u. Yaaddawaan keenya yaada haa ba'u. Rabbi nu haa milkeessu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك.